Dawa tote kena kabaja mo kam jertan odu kabane da ne jerra hanus man kumetim hankena bishan ugati fi tajajila ifa dabamen wal kabate godina shawakaba magala fiketti baratoni university salale odo general ta dasabru barum saisani addan kutub dirqamun himame jiram kana malesi rebicha fi daminsi command postin isan rattira watama kajru jiratoni om nitiman gutunga basakana akattanu tidiata Bishan Ugati fi ifad abudan baratoni university salale oddo general tadasa beru barum saisani adyangkutun muragadid isani baha akka jiran himamem. Komandi pos damo barato takana rebu fi kabani id ajracu godina jawa kabati jiratan magala fi cetoko o emmen nittimanirum. Jatokof tajajila ifa fi yankinna bishan Ugati isa mudatin raka cakanturan baratoni kun humna isani olwante fwaita amma barum saisani adyangkutani mura university ke sabah hajran godina shawakaba ana salaletti university general tadda sabru jere murratti akka bishani fifan daben dagaye sababni sa mal rakay tagammatti ma fifan argachu dak ya ulsani fi bishani rodera dabade ture baraton kara gara gara tinga fi ga facha turani ni otikate bishan perkayum bati fi gale baraton guya to ko fin arganne akka na ko fodon tane ichani ler gabade bati to ko gutera way ta gara gara ti rakolen kun akka fal argatu baraton ni kunnin ga fi di fatani si namni gurra isani fi ergisun argamne jadan yero baye gafining gafatama devin garu devu revicha fida tae baratto tab devi maf debu dad yao motumni chumsuyu gafining ni devi tiken ninjiro sabam sas baratto yero baye yero gafatam parana gatin gafacha turani sabava kana motumma maf gafin kana devin kin ni gafa gafanno sedan akka sedan godu akka mergasani godu baratto ni university salale oddo general tadasa birro kun sababarra kole nisani formata dabef jecha mora gadid isani bawuf dirqaman battaluma mora ke sabajrani tammo command posting abamani hidamone sitti fufejram kana malesi tumamin salolto takanan meddan ragawle namni kunni dubbatum ipsan ergaba de magarije tokkoti ol taajra baraton gafi jani rode radaf gafa jatrani gafi tani simo debini da firebi chata e sadumarra baraton ni university salale de jinan tadasa buru guyarra shanta sani kabatani tigan gara marisani yani otika dina ko tokko likan gibbi gaddi sebe hata uti baraton ni kunyero gara mana gara jiran humni in wayani fi akasma polisi noromia konkurata ke zakabani buzu bi namota borsa batani de manar kafurani cha suran garama ne dadi kan darbacha turani baratto ni kun fala bra wanin qamnef garamati sani tide buun filma ta isaduma ti jedan kana fiyu furmani ti saldijiru garamati siti barnota da kutani debu da kanjeru devi erga dabani je chura devi nan gamariti to kwanga bulcha godina bulcha magala vianga tiga fatama university virati titi de mama ture garu bonku mayu devi nan gamariti baratto kanaf devi takka yunjiru hagana makana dubbevne gabasa kana qindesine ti baratto ne mora gadidi sani ba jirachu sani tim hatau male command posti ugura cima raka kajrudam kana fi baratoni amma barumsa sani di sani bajiru ya sa amma kana eyye harra alkan sati kula to korra kabani tikaya turani niyo tikate na ko to kol gibbi gaddi sani bani wala kan sani je chura warrenne university san ke te baracha jira wala kan oli kan gaddi te yae je chura karate gani konkolata ke sa kambu sani dani kan ore bani garamana da darbatani kan akkayya ni kana te mona mota murasa se akkayya ni gibbi ti karate chu bani orkani baratoni kuni to ko wanna duganna bani hangamma titti mana mana ra de mani mana namati shana karuga jirani ti jarikan angara dormi sani ti bitatani ala bitatani kan odoti galfatani ti fayadama jirani da kan bere darbe isada bani shama isadani kan yero re dabje to kolif gavi sani ga bacha karana gati ka bacha turani hanga ma ti debi da burran danga e baratoni murte ma frate kan de me fi hal kuni hala amma ta fi ma ta usani baratoni achi ke ta baracha jirani fi ke gistoni edun sani lena fi mani tura rakko barato ta mudate furun oso rajru haga amma ti malif qaldi sun barba kise akkasuma si way tabaratoni kun mora gadidi sani banitti hidu fi rebun malif dalate gafe jettuf namni kun yode bisan
akkuma beekamu biyyattiin gaagaama siyaasaa guddaa keessatti gaagaama siyaasaa kana keessatti immoo akka barbaadan godhuudha. Akka wanna mirga isaanii malee wanna mirgi dhalli namaa gaafatu miti. Sababa isaan guddaa godhatanii tuhani haala kanaan barattoota reeba jiran komaandi poostidha jedhaniiti haala kanaan kan reeban dhalli namaa mirga gaafii mirgaa gaafachuu erga dhabee dubbiin Itoophiyaa keessatti raawwatamu oolee bubbuleera. Kun immoo daraan ilmaan Oromoo irratti keessattuu sirna jiinosaayidii raawwachuudhaan kan beekamu mootummaan garboomfataa wayyaanii gochaa kana ilmaan Oromoo irratti haala adda ta'een yuunivarsiitii kana keessatti raawwachaa jiraachuun isaa waan hammaataa fi waan baay'ee nama yaaddessuudha jiraattota irraa eegalee jechuudha. Dhimma Dr. Abiy Ahmad durataa addawaawii ta'uu irratti jaarmiyaa Oromoo keessaa tokko kan ta'e addi dimokiraatawaa walabummaa Oromiyaa OMN fi ibsa kennee jiram. Koree qunnamtii addichaa kan ta'an obbo Tamaan Baatii akka jedhanitti muudamni ammaa kun sirnicha itti fufiinsa moo faayidaa ummataa eegsisuuf kan jedhu irratti shakkii qabaachuu ibsanii jiru. Faayidaan ummataa tursiisuu irratti kan xiyyeeffate yoo ta'e gammachuu qabaachuu isaanii dubbatanii jiru. Itichaa guddataa immoo waliin turtii taasisee jira. Ka dura Dr. Abiy Ahmad akka durataa addawaawwiitii fi muummicha ministeera biyyattii ta'u muudamuu isaa baga gammadde jennaani. Namni Oromoo tokko sadarkaa kanatti muudamuun jalqabaa yoo ta'ellee bakka adda addaatti muudamni akkanaa kun godhamaatiin ture. Muudama kanaan maaltu hojjetama? Maal hojjechuun danda'ama? Ka jedhu itti dhufnee agarra. Ammaaf immoo Dr. Abiyyiin baga gammaddee dhaaba isallee bakka kanatti isa muudeen baga gammaddan jechuun barbaanna. Muudamni kun muudama dhugaati moo muudama dhamaati moo muudama maqaati? Ka jedhullee aga amma addaan nuun baane rakkoon Oromoo namni tokko muudamuu yookiin immoo muudamuu dhabuu osoo hin ta'in rakkoo sirnaati. Ka ummata Oromoo miidhaa jiru sirna nama dhuunfaati miti. Muudamni kun yoo ka sirnicha kana itti fuufsisu ta'e rakkisaadha. Yoommoo sirna kana ka jijjiiru ta'e yeroo kennineefi ilaaluun barbaachisaadha. Akka dhaaba sadiin kawaa'oo fiidoo fi atabaa'ootitti nu hiika qabsoofnuuf bilisummaa ummata Oromootii fi walabummaa Oromiyaatii fi kaayoon keenna galii isaa rukute jennee ka amannu gaafa kuni lamaan argame. Gaafa ummanni Oromoo bilisa ta'ee waan isaa barbaachisu ofii isaatiin murteeffate, gaafa Oromiyaa walaba taate mootummaa birmaduu ijaaratte gaafasani kaayoon keenna galma ga'e jennee ka ilaallu. Ammaaf immoo kana yoo jennu sanii asitti mirgoota argaman, sanii asitti bu'aa ummanni keenna argachuu danda'u duran dhaabannu Dr. Abiy gaafa aangoo kanatti muudama kanatti dhufu ammatti wanni inni godhuu qaba jennee akka dhaabaatti ilaallu. Tokkoffaa nagaa ummata keennaa bakkatti deebisu. Labsii yeroo muddamaa ka seeraan ala ummata keenna irratti fe'amee ummata keenna goolaa jiru kaasu. Ummata keenna ka daangarra mootummaan federaalaa liyyuu poolisii Sumaalee wajjin ta'uudhaan jireenna isaatirraa buqqisee goolamaa jiru. Goolama kana irraa dhaabu sanirra dabree ummanni keenna ka buqqa'e kun furmaata akka argatu gochuudha. Ka biraa seera biyyattiin itti bultu guutuu yoo ka danda'amu taate hojiirra oolchuudha. Kana keessatti ummanni keenna carraa hiree isaa mataa isaatiin murteeffachuu waan isa dandeessisu yoo ka hojjetamu taate rakkoo irraan qabnu hundumaafu nu ammatti akka dhaaba sadiinitti ka kana fide ka muudama Dr. Abiy sadarkaa kanatti fide qabsoo Oromooti. Wareegama qeerroon Oromoo baase qabsoon kama itti fufu ta'a ka asitti dhaabatu hin ta'u immoo ammatti yeroo kanatti wanni jechuu dandeenyu namni Oromoo sadarkaa kanatti muudamuun akka dhaabaattis akka dhuunfaattis gammachuu malee gaddi kanutti dhagayamuu miti jechuma barbaadeef. Guddaa galatoomaa ulfaadha. Tarii gara dhumaarratti yoo sirni kun yookiis immoo sirnuma kana keessatti Dr. Abiy Ahmad sadarkaa hoggansaa qaban irratti fayyadamuudhaan jaarmiyaalee Oromoo sadeen waliin jirtan kanaaf waamicha dhiyeesse gara biyyaatti galuudhaaf qophee qabduudha ta'a obbo Tamaan Baatii. Kun waan ammatti jala murree kana jechuu dandeenyu miti. Gaafa waamichi sun godhame akka dhaaba sadiinititti akka dhaaba sadiin tokkoomee ka jeneraal Kamaal Galchuutiin hogganamu kanaan irratti mari'annee deebisaa ka kenninu ta'a. Carraa ummanni keenna dhaabotiin Oromooti fi ummanni keennallee qabsoo karaa nagaa inni ofii isaati deeti miti dirqameeti qabsoo hidhannoo qabsoo fincila ummataa geggeessaa jira. Karaa nagaa yoo argame
nagaan ummanni keenna mirga isaa gaafii isaa abbaa biyyummaa isaa gonfachuu yoo ka danda'u taate carraansu yoo ka uumamu taate akka dhaabaattis akka nama dhuunfaatittis namni dura dhaabatu hin jiru garuummoo murtii akka dhaaba sadiiniti gaafa waamichi sun nu dhufe marii goonee ka deebisaa kenninu ta'a jechuma barbaade. Haluma wal fakkaatuun adda bilisummaa Oromoo obbo Galaasaa Dilboo hoogganamuu fi adda bilisummaa Oromoo tokkoomee obbo Abbaa Nagaa Jaarraan hoogganamutti bakka bu'oonni addichaa filamuu Dr. Abiy akka Oromootti waan gaariidha jedhan. Ammoo wareegama uummata Oromootiin sadarkaa isaan ga'uu isaanii akka hin dagannes himanii jiru. Guutuun gabaasa kana akka taanutti dhiyaata. Dhalattoonni Oromoo hooggansa sadarkaa olaanaatti muudamuun harawaa miti. Bara sirna abbaa irree dargii keessa muummicha ministeera biyyattii ta'anii akka soodduutti kan muudaman Tasfaayee Dinqaa turan. Bara sirna abbaa irree Haayila Sillaasee keessattis dhalataan Oromoo ta'uun muummee ministeeraa kan turan Ababa Araggaay ta'uun beekamaadha. Ummataaf bu'aa buusan moo dhiisan kan jedhu gaafilee seenaan akeekum. Ka ta'e ta'uu Oromoon biyyattii isan keessatti nama qubaan laaqqamuu aangoo irraa qabna jedhee laakkaachuun faayidaan qabuum. Qaarraan Dr. Abiy Ahmad argatanis akkuma jara duraa yoo ta'e uummata Oromoo faayidaan dhufu akkan jirre ammuma irraa yaaddoonnii fi yaadoleen garaagaraa ka'aa jiran. Ummanni Oromoo roga maraan ija isaa gara Dr. Abiy deebisuun maal jijjiiruu akka qabanii fi gaafilee sabichaa deebisumoo ni dhiisu laata jechuun eeggachaa jiram. Jaarmiyaaleen siyaasaa Oromootis aduma kana kaleessaa jiru. Dhimma kanarratti jaarmiyaalee siyaasaa Oromoo keessaa adda bilisummaa Oromoo obbo Galaasaa Dilbootiin hoogganamuu fi obbo Abbaa Nagaa Jaarraatiin durfamutti bakka bu'oota isaanii dubbifnee jirra. Obbo Daani'eel Disaasaa akka jedhanitti Dr. Abiy Ahmad durataa adda wawii ta'anii filamuun akka Oromootti aga gaariidha. Garuu qabsoo Oromoo bakkaan ga'uu danda'u laata gaaffii jettuuf waan itti dhumne arginu jedhan. Tole obbo Daani'eel Disaasaa duraa ibsanaa kennuuf galatoomaa isiniin jedha. Isimee akka jaarmaa keessan adda bilisummaa Oromoo obbo Galaasaa Dilboon hoogganamutti filamuu durataa addawaawii Dr. Abiy Ahmad irratti jaarmaa inni keessan ejjennoo akkam qaba? Haalli amma haala yeroo duraarraa adda kan jedhu ejjennoo numa qabna. Filamuun Dr. Abiy Ahmad immoo har'atti yoo fakkeenyaa fi ilkee 100 Oromoo ciniinee Oromiyaa kan ciniinee jira yoo ta'e ilkee 100 keessa ilkee 1 yooraas filamuunsa waan dura dhaabbannuuf hin qabu. Garuu altumeetilee wannoo kana wanta Oromoon barbaaduu fi wanta Oromoon itti jiru qabsoon Oromoo itti jiru bakkaan ga'a jechuutu hin ta'in uummata keenya amma qophaa'ee rakkoo adda addaa lolaa jiru kanaafi abdii yookaan immoo saayikoolojikal buust yookaan immoo qol qalbii isaanii ol kaasa kan jedhu amantii qabna. Kanaafi wanta filamuunsaa duratti filatuunsaa amma irratti waan dura dhaabbannuuf hin qabu. Dr. Abiy sadarkaa kana ga'uun isaanii wareegama qabsoo Oromooti kan jedhan ammoo itti gaafatamaa saab qunnamtii adda bilisummaa Oromoo tokkoomee Dr. Qaasim Huseen. Tole Dr. Qaasim isin jaarmeeni keessan adda bilisummaa Oromoo tokkoomee kan obbo Abbaa Nagaa Jaarraatiin hoogganamu filamuu Dr. Abiy irratti maaltu isin dhagama ilaalcha akkam qabdu? Obbo Usmaan hedduu galatooma. Dr. Abiy bakka kanatti filamuu fi itti gaafatama guddaa kana irra ga'uu isaatii fi baga gammaddee jennaani maaltu isin dhagama akka jaarmaati akka jedhuu fi kun wanni dagatamuu hin qabne wareegama uummanni keenya godhe qabsoo yeroo dheeraati qabsoo uummanni Oromoo haga gabroom irraa itti jiru keessattuu qabsoo waggaa sadiin dabre kana keessatti wareegama ol irraa hin cinne hidhaa ol irraa hin cinne balaan garaagaraa uummata keenya irra ga'ee uummanni keenya murannooni du'a injifate wareegama ol aanaa baasuuni jaarma OPDO jaarma kalee ajaja fudhachuu malee jijjiirama biyya san keessa fida jedhanii takkaa hin eegne uumuu isaati. Jaarmanni uumame kun ammoo namoota of keessaa uumee namoonni uumaman kun adda sadarkaa kana dhufuuni bu'aa qabsoo uummata Oromoo jennee ilaalla. Paartiin addawaawii tarii karoora isaa gara fuula duraa keessatti jaarmiyaalee siyaasaa maraaf waltajjii marii saaquun waamichaa yoo dhiyeesse jaarmeeni keessaa ni fudhatamoo ni dhiisa gaafii jettuuf obbo Daani'eel yoo deebisan. Obbo Daani'eel karooraa fi yookaan sagantaa isaanii gara fuula duraa keessatti fakkeenyaaf jaarmiyaalee siyaasaa ala jiran wajjin hin hojjenne jedhanii kanaan durasi qondaaloonni OPDO gaafa Adaamaatti wal ga'an dhaadhiyoon murteessee ture. Haaluma kanaan ammoo muummichi ministeeraa ta'anii gara masaraatti dhiyaatanii Dr. Abiy waamicha taasisanii addawaawiin jaarmiyaalee siyaasaatiif waamicha yoo taasise galtanii waliin hojjechuuf karoora akkam qabu? Sana bira sana waliin hojjechuudhaaf mootummaa sana wajjin amma jiranitti wanta mootummaa sanarraa yoo kan bilisa isaan godhu
isarra isanra samba hojira kamale sanadra genywan hojino jinnurange goru haratti namni oromo tokko kan qorqalbi sabakeenya olkasu dendo yo hojin letobat qorqalbu madu walle olkase hinga kan jedo amanti kamnarra ganase danelle hojino jechule sadarka sanarratti miti kanini elallu sadarka danne hojino jechura wangiru miti addawawi ra wa miki jarmi ale siyasav yodiate ulaga guttame fi haqaqabesan yodiate jarmeni sani kan simatu to Dr. Qasim Akekanirum Dr. Abiyiste kondaloni addawawi da karora sani amma mumiki ministera filamon kanaratti karora basani jarmi ale siyasati fa ferrata sani wa miki desen sin jarmeni kesen fudachu dafo sadarka kopi kamiraja jarmani kesen sin duralle hala jarrije dan ratti wan jennetu jira kunille jechota usuntane hala lafabu e lafarra hujira olutti hala jijjirama biyya sanii keessa fidu yoo taate jaarmanni kumillee ka lola barbaadu nagaan barbaanne mormuu barbaadu jirin jiru kenna keessattuu yoo haalli lafarratti ka hojiirra oolu taate yoo sirni jedhame jecha siyaasaa fi soosoo hin taane bu'aa ummataatiif bu'aa biyyaatiif naga uumuuf biyya san gara gaafii bu'uuraa gaafii ol aantummaa seeraa gaafii abbaa biyyummaa gaafii mirgi namaa marra itti eegamu ka geessu yoo taate waan kanaa hin simanneef hin qabnu. Obbo Daaneel Disaasaa itti dabaluun akka jedhanitti ammoo Dr. Abiyyis ta'ee dhalattoonni Oromoo bulchiinsa ammaa kana jala jiran sodaa tokko malee gaafilee uummata keenyaa deebisuu qaban ta'uu dhamnaan jijjiiramni bu'uuraa dhufuu osoo hin taane teessumaa hooggansaa qofaa wal jijjiiruu fakkaata jedhan. Dr. Abiy dhalataan Oromoodha. Waan ummanni Oromoo gaafatu yoo kallattiidhaan deebii deebisaniif ta'e isin jaarmeeni keessanoo maal jedha kanarratti akkasumas yoo waan ummanni Oromoo kun gaafatu deebisuu dhabe sirni kun maal godhuudhaaf isin karoora keessan keessatti. Nama yeroo duraafi Oromummaa isaatti amanee achi jiru waan fedhe ta'eyyuu kanaaf rakkoo hin qabu garuu yoo gaaffii Oromoo kumaatamaan jiru kana keessaa waa xiqqoo deebisuudhaaf. Dandeetti qabate mootummaa kana jala jiraate wanta godhe wanta maaliif wanta uffannuuf hin qabnu nuyi haa ta'u garuu akkuma hin jedhe hamma mootummaa kana jalatti ijaaramanii jiranitti hamma ofiifiyyuu bilisan taanetti gaaffii keenya guutummaatti deebisanii waan inni barbaannu yookaan waan sabni Oromoo barbaadu gochuu danda'a kan jedhu hin qabnu irraa. Dr. Qasim Huseen gama isaaniitiin karoorri hojii Dr. Abiy inni jalqaba. Hidhamtoota siyaasaa mara gadi dhiisu gaafilee uummata keenyaa haqa qabeessummaan deebisuu fi waltajjii marii jaarmiyaalee affeeruu qopheessuu irraa eegama jedhan yoo kanan taane tapha aangoo walii qooduu malee jijjiirama bu'uuraa hin ta'u jedhan. Oromoo illee ta'e kabiyya san keessatti keessattuu Oromoo kakuma hedduun laakkamu waggaa 27 kana keessatti eessa buuteen isaa kan argamne eessa hidhameen kasaan argamne miidhamni isaa kan beekamne kunniin marri deebi argachuu qaba achirraa ka'ee seeronni biyya san keessatti nama hojjechiifne kajarri namaan woreessuuf kan namoota kenna wareegama kanaaf qopheesse lafatti dhimmatti ba'alantu jira sunniin marri ka'uu qaba haala kanniin kaasaniitiin yoo uummatoota yookaan jaarmoota wajjiin hojjechuuf jarri qophii qabaatan taate kan lafarra dhugoomu. Qondaalonni jaarmiyaalee siyaasaa kun filamuu Dr. Abiy irraa rakkoo akka hin qabne eeranii haa ta'u malee gaafilee uummanni Oromootti wareegamaa jiruuf deebii kennuu qabuun haga deebiin kun hin kennamnetti falliin dhufaa jedhamee eeguun hin danda'amu jedhaniiru. Sirni bulchiinsa Dr. Abiy Ahmad uummata Oromoo faayidaa akkam qaba gaafii jettuuf waanumatti dhufnee waliin arginu ta'am. Baroonni hooggansa isaanii qormaata cimaa fi hojii ittiin madaalamantu isaan eeggata jechuun xiinxaltoonni siyaasaa fi rogeeyyiin hedduun akeekaa jiru. ODFitti itti gaafatamaa dhimma jaarmiyaa fi dubbataa dhaabaa kan ta'an Dr. Bayaan Asobaa gama isaaniitiin filamuu Dr. Abiy irraa gammachuu qabaachuu ibsanii. Tarii addawaawiin jaarmiyaalee siyaasaaf waamicha taasise taanaan qophii ta'uu himanii jiru. Rakkoo biyyattii keessaa addawaawiin qofaatti furmaata fiduu akka hin dandeenye eeranii fala kan ta'u labsii yeroo muddamaa kaasu hidhamtoota siyaasaa maraa hiikuu fi jaarmiyaalee siyaasaa hundaaf waltajjii marii haqaa qopheessuun yeroon amma jechuun OMN itti himanii jiru. Ammas iticha guddataa waan waliin turtii taasise qaba. Jaarmaan keenya filmaata amma EPRDF keessatti ta'e kana ilaalchisee Dr. Abiy Ahmadis dura taa'a EPRDF ta'e filamuusaa ilaalchisee ibsa baafnee jirra. Gabaabaatti EPRDF keessatti akka kanaan dura ta'een beeknetti adeemsa
sirna demokraasiitiin hoggana isaanii akka filatanitti hubanne. Itti dabalees OPDO'n erga Obbo Lammaa Magarsaa dura teessoo OPDO ta'e irraa jalqabee waggoota lamaan darban keessatti sochii bilisummaa uummata Oromoodha geeddaramaaf abbaa biyyummaadhaaf qixxummaadhaaf bilisummaadhaaf deemsisu deeggaruudhaan ofis haaromsuudhaafis jibbaata godhaa turan deeggaraa turre sochii karaa daandii gaarii qabate jennee deeggaraa turre. OPDO'nis walgahii koree gidduu isaanii dhiyeenyatti godhatan keessatti murtii baasan keessatti Oromiyaas haaromsuu mirgaa filee uummataa deebisu duwwaa odan ta'in Itoophiyaa guutuudhaafis akeeka furmaata akka qaban akka agarsiisan hubannee turre hundaaf san hubate. Isaan booda immoo ETRF keessatti illee dorgomanii itti gaafatamaa jaarmaa saniitiifis biyyaatiifis fudhachuudhaaf qabsoo godhanii milkaa'an jenneeti agarraa. Kanumaafis milkaa'ina OPDO'tiifis ta'ee filamuu Dr. Abiy akka dura ta'aa ikaridifit ta'uusaa kanatti gammachuudhaan simannee gama keenyaan. Toleega yoo akkas ta'e jaarmiyaan keessanii akka adda dimokiraatawaa Oromootti yookiis ODF yoo wayyaaniin yookiis mootummaan biyya sanaa waamicha isiniif dhiyeesse gara biyyaatti galtanii dhimma kanarratti mari'achuuf qophiin isin qabdan maal fakkaata? Well, dursee kanan dubbachuu barbaadu Dr. Abiy amma dura teessoo ETRF ta'ee akkuma sirna heera biyyaatti ammoo ministeera muummee biyyaa prime minister ta'uuf deema yeroo ulfaata keessatti filame yeroo waliigalatti biyyi jeequmsa bal'aa keessa jirtutti filame yeroo ummanni immoo gaafiilee ciccimoo gaafii bilisummaa gaafii qixxummaa gaafii dimokiraasii gaafii mirga abbaa biyyummaa keessatti filame hawwiin keenyaa filmaanni Dr. Abiy kun gaafiilee ummataa kanaaf deebisaa kennuu irratti xiyyaafachuu qaba geeddarama hundee fiduu irratti xiyyaafachuu qaba jenna. Kan agarsiisuudhaaf maal akka biyya kanaaf godhuuf deemu yeroo prime minister ta'e kanatti daddaffiidhaan uummata guutuu beeksisuu qabaa jennee hawwina. Hunda caalaa labsii yeroo muddaminsaa kana hatattamaan kaasuu dachaasuu barbaachisa. Hidhamtoota siyaasaa guutumatti mana hidhaatii baasuu barbaachisa. Biyyi suni biyya hidhamaan siyaasaa keessa hin jirre akka taatu hawwina kun ta'uu qaba jennee amanna. Kanarraa kan hafe formaata biyya kanaa guututti fiduudhaaf ETRF duwwaan hin danda'a jennee hin amanu. Rakkoon maddi rakkoo guddaa kiraayisisii jeequmsa guddaa biyya mudate ETRF qaama furmaataa kana ta'uu danda'a malee kophaasaa furmaata biyyi kun barbaadu guututti fida jennee aman. Kanaaf akkuma ETRF illee kan dura akeeketti akkuma koreen gidduu OPDO murteessatti haal duree tokko malee konferensiin korri guddaan tokko kan jaarmoonni siyaasaa mootummaa kanaan morman biyya keessa jiranis biyya alaa jiranis uummanni bebbeekamoon qabsoo sochii uummataa sibiik muummeetti kan jiran hundi itti hirmaatan daddaffiin gochuun barbaachisaadha. Tarkaanfiilee reformii guguddaa ta'uu qaba. Tarkaanfiileen guguddaan kun hunditti waliigalee akka hirmaatu haala uumuu gaafata. Kan paartiin angoorra jiru duwwaan furmaata fiduu miti jennee amanna. Yoo paartiin angoorra jiru kun furmaata rakkoolee hedduu biyya kana xaxanii qaban guututti furuuf kan hawwii qabuu fi fedhii qabu ta'ee fi humnoota dhimmi kun nu laala jedhan hundaayyuu kan siyaasaas kan uummataas hirmaachisuudhaaf carraa yoo uume san keessatti hirmaannee qooda keenya gumaachuudhaaf itti gama keenyaan qophiidha. Hayyadamtoota keenyaa oduu narraaf jennee kanuma hagammaatti nu daawwachuu keessaniif galatoomaa jechaa gama kiyyaan horaa bula'a.